Wa taraahumihim wa ta'aaxufihim kamasali jasadi waahid. Afaan qofa kijiba, afaan nabii kenna jedhe jedhan malee afaan qofa hin jiru. Fi tawaadihim wa taraahumihim wa ta'aaxufihim wanni jedhu sun ima hin jirre, ima hin jirre. Fa'altu maa fa'altu fi Itoophiyaa, dalage Itoophiyaa keessa taa'ee waan dalage dalage ummata miskiina sanii. Hawaasni keenya qaqqaaliin illee, warri garaan boba'e, warri garaan dhukkubsate, ka shamarranii kan dhiiraa, ka waan tahu wallaale na wajjin dalage waan dalage. Rabbi waan san haa dubbatu, namaa miti. Rabbi waan san haa dubbatu, namaa miti. Dalage namni dhugaa. Wallaahi al'aziim. Fa'alnaa maa fa'alnaa. Gazzarraa guyyaa qiyaamaa Rabbi isin hin gaafatu, warra waan san dalaydan. Ijoollee san nyaachiftan. Dubartii san uffiftan. Ka bishaan qiccan. Kulliin keessan. Wallaahi al'aziim, maal jedhe Abaa Ubeydaan? Yaa ikwatu Muusaa wa Haaruun. Nahnu kusamaa'ukum amaama Allaahi yawma alqiyaamaa jedhee bara. Akkam si bobeessa. Taa gurraacha. Nahnu kusamaa'ukum amaama Allaahi yawma alqiyaamaa jedhee bara. Guyyaa qiyaamaa nama laa ilaaha illallahu jedhe, ka waan dandahuun nu dagate kulli, guyyaa qiyaamaa Rabbi biratti wal gaafanna jedhe. Qiyaamaa wayta Rabbiin wanada'u almawaaziina alqisxa liyawmi alqiyaamati falaa tuzlamu nafsun shay'an, guyyaa san Abu Mus'abillee keessa hin jiru. An xaaqaa danda'u waa baay'ee dalage. Rabbi qofti haa dubbatu, isinii miti. Warri na wajjin dalagellee waa guddaa dalage. Rabbi qofti haa dubbatu, isinii miti. Warra daa'imman achii gammachiiftan Rabbi isin haa gammachiisu. Ammoo wallaahi istagrabtu, an istagrabtu. Waan na dinqisiise keessa, eega Abaa Ubeydaan du'e suuraa maxxansanii maalii maal, wallaahi kun kijiba. Summa wallaahi kuni fooloodha. Summa wallaahi. Summa wallaahi baay'ee keessan baay'ee akkana ija qaroo laalee arge waa baay'ee isin keessatti. Waa baay'ee garuu Rabbi haa dubbatu, warra Gazzaa dubbate Rabbi haa dubbatu. Islaam waggaan haaroyni 2026 waggama wareegama keessaniiti, ammallee waggama ajjeechaa keessaniiti. Nama hin qabdan, nama hin qabdan, nama maslahaa malee. Nama hin qabdan, nama nama tuffatu malee. Nama hin qabdan, nama nama xiqqeessu malee. Nama hin qabdan. Addunyaa tanarratti dawlaa islaamaa, nama islaamaa tokkottu jira jettanii hin gammadina. Hin gammadina, warra masaalihaan guuttame qofa kulliin isaa. Maslaha. Maslaha. Kana waan ta'eef argitanii, waggaan kun ijoollee teenya rakkattuuf, masaakiinaaf, warra cinqaa keessa jiruuf, waggaan kun wallaahi waggaa milkii Rabbi isinii haa taasisu. Waggaan kun waggaa kabajaa Rabbi isinii haa taasisu. Waggaan kun waggaa miidhama keessan Rabbi dubbatu isinii haa taasisu. Waggaan kun waggaa warra horii gabbarettuu Rabbiin kazaa'ina cabse isiniillee haa cabsu, kazaa'ina samaawaataa fi dachii. Waggaan kun waggaa mana Arabaa keessaa isin baasee Rabbal Aalamiinni nama isinii dalaysiisu Rabbi isinii haa taasisu. Waggaan kun waggaa gammachuu, waggaa mirqaansuu, waggaa miidhama keessan Rabbi keessatti dubbatu isinii haa taasisu. Kuni jechuun milkii guddinna, milkii kana hin jedhamne, milkii masaaliha hin qabne, milkii ulfinnaa, milkii isin itti gammaddan. Wallaahi waggaa keessan haa ta'u ka baranaa kun. Yaa hawaasa kiyya ka Oromoo, baay'een keessan isin beeka. Keessoon isin beeka. Wallaahi warra rakkataa rifatu, warra asirraa Falasxiinii yaadatu, waggaan kun keessan haa ta'u bi'idhinillaah, biquwwatillaah, bi'awnillaah. Waggaan kun takka takkaan waan isin dhibe ani kana kana jedheen beeku, argite, waan isin dhibe takka takkaan Rabbi isin haa dubbatu. Ila ummata Chaayinaatiiyyuu shuyuu'ii kenneemi. Ummata Jaappaaniiyyuu kenneemi Rabbiin. Warra horii gabbaru, bofa gabbaru, hantuuta gabbaru Hindiiyyuu kenneemi Rabbal Aalamiin. Yahudaa bifa nabii kennaatiif hin qabne iyyuu kenneemi. Ummata millaa biraa kan Rabbiin hin beekne iyyuu kenneemi. Nama tokko ka qiblaan beeyne, ka waggaa 70 istinjaan bahin, Rabbiif jecha biiliyoonaan kenneefiimi. Isinii hoo? Wallaahi kazaa'ina isinii haa cabsu. Ka kana hin jedhamne. Ka kana hin jedhamne. Biyya tana keessa jiraatte, Awurooppaa jiraatte, biyya Arabaa jiraatte, ka kana hin jedhamne, Rabbi waggaan kun keessan isinii haa ta'u. Waggaa milkii. Waggaa isin keessatti jijjiiramtanii, sanaan kun sanaa gammachuu keessanii tokko tokkoon isinii haa ta'u. Waan kana ta'eef hin jirraa jirtaa yoo namni isin jedhe, yoo na achi hin jirruu jedhiin. Hin jirruu jedhiin, hin jirtani. Waan kana ta'eef jabaadhaa, du'aayii walii godhaa, wal jabeessaa. Maal namni baay'inatti ergaa bade jedhan, kam mana hin kam dhiibna? Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Abu Zayfa, seenime, faddalu. Laa ilaha. Waggaa gammachuu Rabbi isin haa. Assalaamu alaikum warahmatullah. Warri keesseen. Haloo. السلام عليكم ورحمة الله. Tafaddal. Nagamu. Hin dhaga'ama. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Assalaamu alaikum. Waggaa haaraa kanaaf dhufteetillee, faddal. Nagamu Ustaz. Hin dhaga'ama, hin dhaga'ama. Dubbadhu. Dubbadhu kaa networkii. Een obboleettiin teenna tun, dubbadhu. Ani dubbadhu Ustaaz. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa Alaikum barakaatu. salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Faddalat. Akkam jirtan? Nagaame, akkami? Wallahi yaa Musaaf, Rabbi umrii isin haa dheeressu. Maashaallah. Aamin, aamin, nu maraa Rabbi nu haa dheeressu wallah. Jala kana teennee aamiin jedhaa jirra, du'aayii teessan Rabbi umrii isin haa dheeressu. Aamin, aamin, Rabbi isin haa milkeessu wallahi. Jazaakumullah habiibiki. Ayyee, qoosaa teessan tanii ija chaayinaatii fi namni shiroo nyaatuun furdatu jettu sanii warri kiyya arganii gaaf duraan erganii hin galinii, biddeen namni buddeena nyaatu hin daalifaanuun jedhanii sodaannee biyya namaa taa'aa jirra ustaaz. Wayi jijjiirame wanni sun. Eessa jiraattan? Biyyuma Arabaa kanneen keessa jirra, waggaa dheeraa hin galle. Ee wallahi, Rabbi isin haa milkeessu kaa achumatti inshaa Allah. Rabbi hin danda'a. Inshallah, ulfaadhaa, jazaakumullah khayran. Rabbi achumatti isin Salaamu haa alaikum milkeessu kaa warahmatullahi milkaa'aa wabarakatuh. inshaa Allah. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Faddalu. Baga gara TikTokii illee nagaan dhuftanii ustaaza. Liveiin keessan baay'ee nama bira hin geenne, karanaan waan haaraa fi live waan seentanii hin beekneef. Bifuma kanaan seenaa itti fufaa, ergaa babbareedaa nu dabarsaa jirtanii, karaa maraanuu isin hordofnaa. Ee, seenu godhaan gaya amma. Amma wanni kun Ramadaana kana insha Allah siiraa takaatika kanarratti siiraa barsiisa. Siiraa Rasuulaa akkaan gadi qabee akkaan bi'idhnillah Ramadaana kana Rabbi achiin nu haa ga'u. Rabbi achiin nu haa ga'u isaa wallah. Yaa asiin itti fufaa karaa kanaan, Facebooka irra illee karaa kanaan irra bareeda. Karaa kana namni baratuu qabaa, namni waan baay'inaan live irratti hin dhufneef, waan isin namni isin hin baratinii fi bifuma kanaan itti fufaa, addaan hin kutinaa yaada jedhu qabaanii ustaaz. Sila wayita seenan maal jedha wanni sun, maali remove moo maal ka godhaan jedhan sun? Copy link, share. Ustaaz, repostii fi copy linkii barbaachisa. Repost godhan. Repostii, copy linkii, share godhan. Godhaa jiran. Copy linkii godhaa jirana. Copy linkii. Copy linkii. Yaa, copy linkii, share isanii nama. Repostiin edaa kanama balleessan sani. Repostiin ka balleessan sani. Sa. Networkitu rakkoo qaba kaasii bara akka malee nu rakkise walla. Ee, yoo san baay'inaan nama dhaqqaba. Laa ilaaha illallah, maali kuni wasai.